Dura dursoo pirezidaantiin Ameerikaadhaa manguddummaa biyya Iiraanitti ergee jira dipiloomaatota Qatar. Hoggaa gartee inni guyyaa kaleedhaa achitti ergee jarreen kun waa lamaaf dhaqan. Takka akka warri Iiraan dooniilee Hormuz keessa olii gad deemtu tana akka hin dhooyne. Lamada Ameerikaa wajjin gartee gara lolaarraa gara nagayaatti akka deebi'an kadhachuudhaaf. Dubagaa warri Iiraan manguddootti dhufte sana takkaa'u gartee dipiloomaatota warra Qatar waa lama itti himaniiti isaanis gamas deebisan waliigaltee odoo hin godhin jechuu. Wanni lameen isaan itti himan tan dura dursoo waliigaltee teenya tan gartee torbaan lama dura goone san akka hojiirra ooltu Ameerikaan godhuu qabdii jechaa jiran. San waliigaltee gartee qabxii shanan itti waliigalleerraa tan dura dursoo waraanni Izraa'el Libanaan keessaa akka ba'u. Akkasuma sanitti gruppiin addaa gartee gareen takka jaaramtee akka waraanni Izraa'el Libanaan keessaa bahu qofa odoo hin taane inumaatu lolli gartee achi keessatti akka gadi hin geeffamnetti garee tana Ameerikaatu jaare jechuudha. Okay? Takka sani. Tan lamadaa waan waliigaltee tana keessatti irra waliigalle galmaan gahaadhaa jaaniin. Wanni isaan maal fa'aadha? Horii Ameerikaan duraan ni kanninaaf jette Iraaniif akka kannitu. Okay? Dubagaa mariin isaaniituni akkasitti odoo galman gahin haftee jechuudha. Dubagaa dubbiin arraan tana deemtee bikka isiin dhufteetti asitti haas gargallu. Arraan tana wanni ta'e ministeertichi haajaa alaa biyya Iiraan deemeeti Oomaan dhaqa. Oomaanitti garee Oomaanii wajjin marii gaggeessaniiti jiran. Mariin tunis waa'ee Hormuz kana ilaalchisa. Eega gartee Ameerikaa wajjin waliin galin amma warra Oomaanii wajjin walii galuudhaaf marii godhuudhaaf. Maaliif Ameerikaan Hormuz kana bikka lamatti adda baasuu barbaaddiin isinin jee gama oliitiin kan Iiraan gaggeessitu gama jalaatiin ammoo kan warra Oomaan kanaanii asiini Ameerikaan gartee dooniilee neexee baasuu barbaaddi. Kanarratti warri Iiraanii fi warri Oomaan mariidhaan walii galaniiti turan. Dubagaa ammaan tana dhiibbaa adda addaa tan Oomaan irra godhamaa jirtu jechatti isaanis Ameerikaadhaanis haayachaa jiran. Duba ammaan tana akkaataa gartee marii arraan tana gaggeessan irratti miidiyaaleen garaagaraa akka gartee walii galanitti dubbachaa jiran. Waliigalteen silaa isaan dubbachaa jiran Iiraanii fi warri Oomaan waliigaltee godhan irratti akka gartee walqixxummaadhaan Hormuz kana gaggeessan jechaa jiran. Garuu gara Iiraaniin oduun bahaa jirtu jettutti nuti waa takkallettuu waliin gallee jechaa jiran. Okay? Kana lameen keessaa gartee waan CNN fi akkasumas warri Iiraan wanni jechaa jiru waan adda addaati jechuudha. Warri Iiraan kanarratti walii hin galle ogguu ja'an akkuma duraanitti gartee Iiraan waan Hormuz kana kan gaggeessu. Takkaa'u waliigalteen Ameerikaa wajji godhan keessaafuu baatii lameen as deemtu kanaaf Iiraan qofaatutu Hormuz doonii seentus doonii baatus tan gartee kafalli irraa fudhatanis hunda isaaniitu murteessaa jedhaniiti gartee dubbatanii turan. Waliigaltee irra saniitu jira. Duba ammaan tana Ameerikaan waliigaltee san mogga dhiifteeti akkasitti gartee karaa Oomaan kanaan doonii biraa doonii tana neexee baasuu barbaaddi. Okay? San akkasitti gartee eegaan isinii hime booda haleellaa waraanaa tan waraanni Iiraan kaampiilee waraana Ameerikaa irratti gaggeessan guyyaa lama dura eenumaa gartee akka malee akka bikka hedduu haleelanii fi bikka gartee Ameerikaan haalaan barbaaddu. Keessaafuu Joordanii fi Kuwait Bahareen keessa kaampiilee waraanaa tan isaan gartee loojistikiidhaa fi inumaatu gartee intelligensii lafarratti itti gaggeessan guutuutti duraa barbadeessaniiti jiran ammaasis jechuudha. Guyyaarraan tanaa viidiyooleen garaagaraatii fi footoon saatalaayitiidhaa tan baate ni mirkaneessiti. Okay? Asirratti islaamu isin garsiisuun barbaadu akkuma beektanitti gartee yooniin ol baase tiktaakiin akka kanattuu akti godhu jira. Tiktaakiin gartee akka nun rakkinee fi dubagaa akkasitti quba qabaaddaa. Na dhigaa jirtaniimi?
Tiyaan Suudaan guyyaa irraan tanaa eega gartee awwaalchi Ayatullah Ali Khameneidhaa xumurame booda abbaa saragaachidhaa walgahiisaa tan Oomaani gaggeessaa ture san eega xumurate booda gara biyya Iraaq dhaquudhaan achitti qophii mootummaan Iraaq Ayatullah Ali Khameneidhaatiif goote irratti keessaafuu awwaalchasaa kanarratti shoora guddaa isaan taphatanii fi magaalota adda addaa tan gartee Ayatullaan keessa deemee fi Prime Minister tichi biyyaatii fi waraanni biyyaatilleen irratti hirmaachuu isaanii san ilaalchisee hammam takka gammachuudhaa fi kabajaa gurguddoo akka Iraaqii qabdu ibsee jira. Akkasuma sanitti guututti ummata Iraaqillee galatoonfateeti ture jechuudha. Dubagaa kana keessatti gartee oduu ajaa'ibaa takka tan akka malee gartee qalbii nama tuyxuun isinii himuu ta'a. Footollee isiniin garsiisaa qacolottiin na hordofaadha. Yeroo Ayatullah Ali Khameneidhaa reefkasaa makiinaadhaan deeman, makiinaadhaan gartee olii gad deeman, micaa xiqqaa tokkootu ture. Micaan xiqqaan kun gartee naannoo Najaafirraa gartee karaa Karbalaa hogguu deeman miilaan makiinaa gartee reefkaan deemtu tana jala ca'uu bira dabreeti. Odoo jala cehee hogguu gartee makiinaa tana cina dhiyaate shamiza isaa gartee ka uffatee jiru ifirraa baasee makiinaa gubbaa irratti darba. Akkuma gartee yeroo reefka gartee namni ililliifaa irratti darbuu takkaa'u gartee waan qabu gartee waan silaa jaalatu irratti darbu yeroo hedduu gartee biyyootan Arabaatis wanni kanaan ni dalagamti. Akkuma gartee nama kheyrii fudhachuu deemuu jechuudha. Takkaa'u gartee kheyrii barbaaduu jechuudha. Waan akkanaa godhan. Inni gartee micaan kun qaama isaatirraa shamiza san baaseetiti akkasitti reefka gartee Ayatullah irratti ol darbu. Fuudhanii tiishartii isaa gad deebisanii isaaf kennanii fi garuu viidiyoon san akka malee gartee sooshaal miidiyaalee biyya Arabaatii fi inumaa bakka hedduutti olii gad deemee haalaan gartee akka vaayiral jaaniin san vaayiral ta'ee jechuudha. Duba isiniin garsiisaa wanni gartee akka malee nama hedduutu gartee ajaa'ibaa ture. Meena egaa viidiyoolee yoon isin garsiifne footoo isaatiin isin garsiisa. Okay. Yoo gartee viidiyoo tana bikka kana laalaa qaceellotti micaan san micaa kana asitti laalaa qaama isaa gartee tiishartii gurraacha kana harka kana laal wanni kun tiishartii qalama tiishir godheetiin akka gartee isiniif mul'atuu fi huccuu ofirraa baaseeti harka qabatee gartee harka kanaan makiinaa irratti ol darba. Makiinaa tana jala gartee eessa ceeti makiinaa tana dhaqqabee gartee akkasitti irratti ol darba. Hogguu irratti ol darbe booda warri gartee makiinaa gubbaarra jiru irraa fuudhaniiti gartee isaaf darbanii kennaniif jechuudha. Dhugatti gartee viidiyoon haalaan vaayiral tahee sooshaal miidiyaa hunda irratti gartee olii gad deemaa ture. Duuba guyyaa har'aan tanaa oofisni Ayatullah Ali Khameneidhaa warreen gartee biiroo isaa gaggeessu jechuudha. Micaa kana barbaadaniiti abbaa isaatti bilbilanii kuni abbaa guddaa kan gartee nama bikka bu'ee gartee dhufee bilbilaan micaatti gartee himu jiru abbaan isaatis gartee tooruma kana dhaabbachuu jira. Micaa kana warri oofisni gartee Ayatullah Ali Khameneidhaa kalooyitaa isaatii fi kalooyitaa imaammata gartee Ayatullaan yeroo hedduu maratu. Imaammata isaatii fi akkasuma sanitti hamartii gartee Ayatullaan qubarratti godhatu hamartii isaatii fi imaammata isaa akka giiftiidhaatti micaa kanaaf kennanii warreen gartee bikka kana dhaabbatu hundi isaaniitu gartee haalaan innaa gammachuu keessa haalaan booyan. Dhugatti gartee abbaa micaadhaatis yoo gartee isatti meeshaan kaa'e isiniin garsiisa. Okay. Ne gartanii kun abbaa micaadhaati.
abbaa micaadhaatii fi warreen gartee bikka kana jiru hundinuu hogguu gartee jara oofisa Ayatullah irraa itti bilbilaniiti gartee akkanatti waliin haasawaa turanii akka malee gartee innaa gammachuu keessa ni boo'an dhugatti waan gartee hangam takka qalbii nama wanta godhu gaa dhugumatti gartee jabeenyi namaa namni kun gartee xiqqeenya qabaatus hammam takka hanga gartee Ayatullaan ummata Iraa kanattis gartee wanta qabu biratti gartee micaan kuni dhugaa dubbachuudhaaf amantii isaatillee gartee jarriin gaafannee garuu immoo jarreen naannoo kana warri galu ummanni kun sunniidha warra shi'aatii miti. Akkanatti gartee egaa inni isa kana barbaadanii akkasitti gartee giiftii isaa hannuu isaa san inumaa gartee nama hedduutu gartee raasoo jira isinillee gartee dhaga'uu qabdan jechuudhaaf isinif fide waan gartee akka malee nama wanta godhu. Tole egaa oduu teenyatti fufnaa akkuma isinin jee gartee daddafneeti oduu teenya gaggeessina. Akkuma gartee na duuba gartan kanatti haasawaa jabaa kan pirezidantiin biyya Raashaadhaa godhe keessatti irra deebi'ee arraan tanaas warreen dhihaa Raashaa wajji wal loluudhaa fi qophii godhaa jiranii jechaa jira. Akkana jechuun isaa kuni haasawaa gartee inni waraanarra godhe inumaa gartee reefuun tana yeroo waraanni isaa gartee ajaja addaa fudhachuudhaaf deemu ibsa gartee addaa hogguu isaaniif himu ordera hogguu kan nu deemu jechuudha. Takkaa gartee ajaja jabaa gartee hogguu kan nu deemu qaamaanii bira dhufanii irraa fuudhan. Bikka sanitti gartee warreen dhiyaa kuni ammallee nagee dhiisaniiti lolaaf qophaawaa jiranii kana gartee ummanni Raashaadhaa akkasumas waraanninis qophaa'uu fi qabaa jechuudhaani deebii godheefii jira. Kanuma ilaalchisee guyyaarraan tanaa waraanni Raashaadhaa magaalaa Kiyev keessa bikka gartee gaaza walitti qabatanii fi warshaalee adda addaa akka malee haleelanii waa hedduudhaatu ilaamaan tanaa balbalaa jira. Akkasumas ummata gartee ummata nagayaatis bikka adda addaa gartee isaanii jiru kaafeedhaa fi bikka gartee namni taa'ee itti bashannanu kana hundaa'u akkuma warri Yukureen Raashaa keessatti godhan sanitti isaanis haa balbalaniif jecha ummata gartee magaalaa Kiyev tana keessatti shoorkeessaati jiran. Inumaatu sistama addaa tokko keessaan arraan tanatti fayyadaman waan akka duroon ka fakkaatu garuu immoo kan gartee halaalatti deemee nama gartee dha'uu bira dabree inumaa gartee akka boombitti bikka adda addatti kan dho'u jechuudha. Waan akkasii san itti fayyadamanii saniin ummata fixaa jiran warri Raashaadhaa jechuudha. Wanni kun gartee warreen adda addaa hogguurraa dubbatan kuni teknoolojii haaree jaaniiti gartee dubbachaa jiran jechuudha. Okay? Tana gartee akkasitti quba qabaaddaadhaan isiniin jechuu barbaada. Tanaatan yidduu guyyaarraan tanaa pirezidantiin Ameerikaadhaa Doonaald Tiraamp waan gartee aara warra Iiraan kanarraa qabu ilaalchisee keessaafuu eega gartee warri Iiraan manguddummaa inni ergesan riijekti duraa godhan ibsa ajaa'ibaa tokko akkaawuntii isaa gubbaarratti maxxanseeti ture. Akka ibsa isaatti nuti ammallee misaayilota kuma kaga'u gara Iiraanitti gartee achi gargalchineeti ajaja kiyya eeggachaa jiranii. Yoo isaan waan nuti jennuun kana fudhachuu didan yeroo gabaabduu keessatti misaayilonni kumni kunis deemee isaan kana haleelee akkasitti kumaatama gartee kan biraatis ammallee qophaa'eeti eeggachuu jira jechuudhaani pirezidantiin Ameerikaadhaa akkaawuntii isaa gubbaarratti barreessee jira. Inumaatu gartee akkuma amma duraatti jalatti gartee xumura yaada isaa kana Allahu Akbar jechuudhaani fixe jechuu. Okay? Inumaa pirezidantiin Ameerikaadhaa akka gartee amma duraatti Iiraan irra deddeebi'ee sodaachisuun kuni waan haaraa miti. Inumaatu gartee warreen Iiraan gara isaaniitiinis ibsa adda addaa akkaawuntii isaanii gubbaarratti barreessaniiti jiran. Warreen barreessa keessaa Mujtabaa Hameeniin mataan isaa kaduraati itti aansuudhaan dubbii himaan paarlaamaa biyya Iiraanis akkasumatti akkaawuntii isaa gubbaarratti barreesseeti jira. Inumaatu ilmi Ayatullah Khomeiniin abbaa guddaa ta'uuf yoga redduun keessan beektan natti hin fakkaatu gurbaan kuni Ayatullah Khomeiniin Ayatullaan duraanii jechuudha kan gartee Iiraan tana karaa gartee maqaan tana Islamic Republicitti kajaari jechuudha. Abbaa guddaa isaati. Inninis arraan tana gartee ibsa baaseeti jira.
inumaa gartee dura dursoo ibsa jarri kaan baasanii irraan isin hima akka gartee Ayatollah Ali Khameneiin Mujtabaa Khameneiin ibsa baaseen dhiiga abbaa kiyyaa kan gartee ummanni biyya tanaatii fi addunyaallee gartee itti gadda isaanii ibsachaa jiran kana awwaalcharraan tanaa kanarratti ilaalchisee yeroo gabaabduu keessatti dhiiga isaanii kafalla jechuudhaan barreessee jira. Akkasuma sanitti dubbii himaan paarlaamaa biyya Iiraaniis akka inni jechaa jirutti dhiinni Ayatollah Ali Khameneidha yeroo gabaabduu keessatti deebii argataa. Inumaatu warreen dhiiga isaa kana gannaqan ajajaa xiqqaarraa ilaa hanga ajajaa guddatti maqaalee isaanii tarreessineeti harkaa qabnaa. Bikka fedhanittu gartee bahuudhaaf hin ta'an jechuudhaan barreessee jira. Akkasuma sanitti paarlaamaan gaazexaan biyya Iiraan gara isaatiinis gaazexaan guddaan biyya Iiraanis warreen gartee dubbii himaan paarlaamaadhaa maqaadhee kana maqaa isaanii tartiibaan maxxansaniiti jiran akka gartee namayyuu beeku jechuudhaan. Kanumaa wajjin wal qabatee pirezidantiin Ameerikaatis warri Iiraan na ajjeesuudhaaf deeman jechuudhaan ibsa ajaa'ibaa tokko reefuun tana maxxanseeti jira. Akka gartee ibsa pirezidantiin Ameerikaadhaa maxxansetti gabaabinatti ani yoo Iiraan kana ajjeesan taates mootummaan tuni akka hujii siidhaa itti fuftu ajaja ama tokko dabarseetiin jira. Kana keessatti waraanni Ameerikaatis yoo xiqqaatte ama tokko guutuudhaaf Iiraan akka gartee barbadeessan danda'an lafarraa akka fixan sanitti gartee ajaja dabarseetiin jira jechuudhaan pirezidantiin Ameerikaadhaa yaada isaa maxxansee jira jechuudha. Dubagaa dubbii gartee ilma takaa'uu ilma Ayatollah Khomeineidha takaa'uu kan Ayatollah Khomeinein abbaa guddaa ta'uuf jechuudha. Akka gartee inni haasoo isaa guyyaarraan tanaa dhiheessetti akka inni jechaa jirutti warreen Iiraan gaggeessaa jirtan yoo isin yeroo gabaabduu keessatti dhiiga Ayatollah Ali Khameneidhaa hin kafalle taate Ameerikaa wajjin gatteessanii marii goonee walii galla jettanii yaadan taate yeroodhaan aangoo gadhiisaadhaa jechaanii jira. Inumaatu dhiinni Ayatollah Ali Khameneidhaa yeroo gabaabduu keessatti kafalamuu qaba qofa odoo hin taane haqa islaamaatii jechaa jira. Akkasuma sanitti warreen hujiirra jirtan aangaa'ota gartee biyya isaanii baanu warreen hujiirra jirtan yoo gartee nuti Ameerikaa wajjin marii gooneeti waan takkatti walii galla jettanii yaadan taate yeroo gabaabduu keessatti akka gartee wanni isin jechaa jirtan kun isiniif hin galman geenye beekuudha qabdanii jechuudhaan isaanis yaadachiisaa jira jechuudha. Okay? Tanaas gartee akkasitti qofa qabaadhaadha. Gara oduu itti aantutti oduun dabaree gartee harka keessaniin taaptaaf godhaa koppiin jiraniif awwaalchi gartee xumuramee jira. Tanaafuu ammaan tana gara gartee hujiitti deebuu isaaniiti. Takkaa'u gartee hujii lolaarratti deebuu isaaniiti. Okay? Guutumatti gartee biitti karaa lolaa waan jirtuuf jecha hujiileen gartee aangaa'onni godhu duraan sababa awwaalcha kanaatiif jecha namayyuu gartee awwaalcha irratti xiyyeeffachaa turan warreen gartee dippiloomaatota malee amma hundi isaaniitu gara lolaatti gartee kan deebi'aa jiran jechuudha. Sanillee gartee akkasitti quba qabaadha. Tanaatanii gidduu guyyaarraan tana mootummaan Eertiraatis waraana siidhaa warreen gartee mana hidhaa mana barnoota adda addaatirraa walitti guuranii biyyattitti leenjisan eebbisteeti jirti. Kana keessatti pirezidantiin Eertiraadhaa ibsa isaa keessatti warreen gartee eebbifaman kanaan biyya teessanii fi akkasumas falmii addaatiif if qopheessaa jechuudhaan ibsa jajjabaa gartee dabarseefiti jira. Inumaatu yeroo gabaabduu keessatti diinni yeroo hedduu gartee booji'amuudhaan beekame warreen gartee Eertiraa humaata akkallee irraa jijjiiruu hin dandeenye ammallee gartee Eertiraa diiguudhaaf biyya teenya gartee weeraruudhaaf qophaa'aa jiran jechuudhaan yaada isaa gara Itoophiyaadhaatti qubalaachaa jira isiniin jechuudhaaf. Akkasuma sanitti gara haaniin guyyaarraan tanaa Dabratsiyoonis gara isaatiin ibsa miidiyaalee warra Tigraay wajjin godheeti jira. Ibsa isaa kana keessatti mootummaan
Itoophiyaadha mootummaan federaalaa Pretoria agreementii diiguudhaan ammaan tana gara lolaatti gartee xiyyeeffattee kunoo lola nurra bantee jirti jechuudhaani haasawa isaa godhaa jira. Akkasuma sanitti gareeleen warreen TPLF wajjin duraan hojjechaa turan warreen ammaan tana mootummaa Itoophiyaati wajjin hojjechaa jiran takkaa agartee mootummaa Itoophiyaadhaa deeggaraa jiran irra hedduun isaanii gara miidiyaalee garagaraatti ol bahanii yaaddoota isaanii takkaa agartee akka garee TPLF tana balaaleeffatanii fi mootummaan federaalaa yeroo gabaabdutti gartee warra kana aangoorraa akka buusan gaggaafachaati jiran. Kana keessa gareen gartee akka Geetaachoo Raddaatii fi warreen duraan TPLF keessa turan irra hedduun isaanii magaalaa Finfinneetti miidiyaalee Itoophiyaadhaa miidiyaalee federaalaati wajjinis akkasitti ibsa isaanii guggodhaati jiran jechuudha. Inumaatu warreen gartee tokko tokko akka jechaa jiranitti Dabratsiyoon silaa taatee fi nama gartee Dr. Abiy akka gartee aangoorra isa kaayu kadhatee hoggu takkarra hoggu afurfaa kadhatee dadhabee. Inumaatu gartee yeroo takkatti saa afurii olfaa Dr. Abiy wajjin walgahii godhee Dr. Abiy waan inni juus irraa dhageeffatee qurrama tokko malee adda bahanii ammaan tana garuu immoo Tigraayitti ol deebi'ee gartee mootummaa lama garagalchee ammaan tana ifii isaatiif hogguu gartee aangoo fudhate kana ummata Tigraay fi yaanne guutumatti Tigraay fi akkasumas san dhaabbata gartee TPLF kana dhaabbata dhuunfaadhaa godheeti jiraachuu barbaada. Kuni ummata Tigraayifis gaariidhaa miti jaaniiti gartee odeessaa jiranii isiniin jechuudhaaf. Oduu gartee biyya Soomaaliyaa keessatti kuno waraana gartee Soomaaliyaadhaa isaa gartee jibbansa Ameerikaa agarsiisuudhaan alaabaa Ameerikaa irra gartee miilaan tarkaanfachaa jiru kana viidiyoon isaa kuni sooshaal miidiyaa gubbaarra olii gad deemaa jirti. Akkasitti mootummaan Soomaaliyaadhaa isa kana gartee qabdee hiitee jirti. Akkuma gartee isin yaadachiisuudhaaf biyyuma Ameerikaa keessattuu alaabaa Ameerikaadhaa akka feetetti gartee irra deemuu yoo feetellee gubuu gartee ni dandeessa mirga keeti. Garuu immoo Soomaaliyaa keessatti alaabaa Ameerikaadhaa gartee kanatti irra deemee akkasitti mootummaan Soomaaliyaadhaa isa kana hiitee jirti jedhaniiti gartee odeessaa jiran. Oduu takka ajaa'ibaa taniin isiniif himuu barbaadu warreen amata dabre yeroo gartee amata kana durarratti yeroo warri Israa'el Somaalilaandiif beekamtii kannanii jiranii jedhee isinii himaa ture. Akkasuma sanitti wantiin UAE'n United Arab Emirates Somalilaandii keessatti kaampii waraanaa Israa'eliif ijaaraa jirti jedheetiin isinii himaa ture. Warreen gartee yeroo san yaadattan yoo mana keessa jiraattan harka babaasaa takkaa gartee dhageenya jirra jaa himame warri mana keessa jirtan yoo yaadattan. Mootummaan United Arab Emirates Somalilaanditti kaampii waraanaa Israa'elii fi Ameerikaadhaaf ijaaraa jirti. Inumaatu akka gartee inni jirutti akka oduun tuni jettutti kaampiin tuni amma bikka xumuraa geesseeti jirti. Yeroo hedduudhaaf yoo xiqqaatte gartee yeroo baatii 6 oliif warri United Arab Emirates irratti hojjechaa jiranii kan ammaasis mootummaa Ameerikaatii fi warri Israa'el garee warra Huuthiidhaatii fi akkasuma sanitti reedsii guututti gartee ittiin kontirool godhuudhaa fi achitti gartee ijaaraa fi jirti jedhaniiti gartee odeessaa jiran. Garuu obboleessa keessan yeroo dheertuu dura isinii himee jechuudha. Akkasitti gartee quba qabaadhaa. Itti aansuudhaan awwaalcha Ayatullah Ali Khamenei ilaalchisee kan gartee biyya lama keessatti gaggeeffamaa ture kanarratti akka gartee oduun arraan tana bahaa jirtu jettutti yoo xiqqaate nama miiliyoona 43tu irratti hirmaatee yaaniiti odeessaa jiran. Uummanni kunis biyya Iiraanii fi Iraaq jidduutti warreen isaan odeessaa jiran kuni uummata qaamaan dhiyaate jechuudha. Yoo xiqqaate miiliyoona 43 biyya lama keessatti akkasuma sanitti gartee rekordii silaa namni awwaalchaaf bahu tan addunyaa tanarra jirtu yoo jiraattellee guututti diddiiganii gartee rekordii haaraa
galmeessaniiti jiranii jaaniiti gartee odeessaa jiran. Okay? Sana akkasitti quba qabaadhaadha. Itti aansuudhaan oduu takka tan gartee ajaa'ibaatiin isinii barbaada tuni wanni gartee oduun tuni Minisootaa keessatti taate namtichi kuni warra jiraata Minisootaati garuu gartee nama asitti nama gartee ijoollee xixiqqoo irratti sagaggaalummaa badduu dalagee akkasitti heera Minisootaatiin mana hidhaadhaa ture boodarra gaa gavarnartichi Minisootaatii fi akkasumas warreen gartee koortii olaantuu gartee isteeta Minisootaadhaa gaggeessan gurbaa kanaaf dhiifama godhaniiti gartee sababa akka gavarnartichaatti isa kana hidhaarraa baasan torbaan dabre kana jechuu. Duba gaa dubbiin tuni sooshaal miidiyaa gubbaarra olii gad deemuu bira dabartee inumaatu gartee naashinaal niwusii taateeti miidiyaaleen gurguddaan akka gartee warree faaksiitii fi kan biraatis irraa haasawaa ture. Sababa sanitti gaa pirezidantiin Ameerikaadhaa dhagee achi booda itti gaafatamaan ministeera haajaa alaa Maarko Ruubiyoodhaa gurbaa san warreen IC qabanii akka Ameerikaarraa isa kana darban godhanii jechuudha.